Maakii keenya intal qashtii warra Harargee, giiftii warra Oromoo, jaalatamtuu warra Raachuu. Maakiin keenya, maakiin keenya geemiidha qabdi. Gaafa Nooveembar 26 yookaan immoo Qidaamee dhufu halkan keessaa akka lakkoofsa Itoophiyaa galgala sa'aatii 4 irraa kaasee maakiin koo, maakiin keenya geemii qabdi. Namni tokko irraa hin hafina. Warri Raachuu jaallattan, warri na jaallattan maakii koo jalaa hin hafina. Qidaamee, Qidaamee dhufu girrigirrii uumu. Garmaamu tola. Foon haadha koo. Jaalalli isaanii dhugaa waan ta'eef nan dadhabe, na yaayya'uun dadhabe. Ani miqqaanyaadha. Yeroo lama jedha. Yeroo shan sirriitti ani miqqanyaadha. Ani miqqanyaadha. Nan tamaqqanyeetta. Ani miqqanyaadha. Ayyee. 1900 eenyu naa kennamu? 1900. Qaxali. Kan qabuttu Ani ofirraa miqqanyaadha. qolaata. Guyyaa gaafa Makii fi maatiin Raachuu eenyu Telezaanti qosaa allayyaa jedhuudhaaf shugguxii Oromoo qileen ani hunduu hin si bu'in, jaallata. gaarri ani hin Si bahin, dhagaan ani magayyaa hin boqqochin Afrikaa hin kan jiru. jiraattu Saharaa. Garuu jaalalli Sin jaraa dagan dhugaadha yaa waan ta'eef dhugaan ni Ameerikaanota. mo'ata waan ta'eef Mootota mo'ateera. leencotaa firfirsidaa beekee. Garmaamu Yoo tola. garmaamu Ani tan miqqanyaadha bootti isa sirra jedhu irratti marsu sirriitti sodaachisi haasabbarishii. diin. Ani Kanaaf si miqqanyaadha. abdanna yaa Ani biyya miqqanyaadha. doolaara. Osoo sin jirtanu Qaxali. eenyuun nu fokkoora. Raachuu dhugaa rabbi Isin ani hoo maal miqqanyaa jettu miti. yaa Afrikaanota? Isin yaabnu uwwaattu kan isin gaafan gurra qabdanii fiddu je'an gaafannaan sitti goomti mucaa Ani jireenyu miqqanyaadha. qaalee lubboon nu siite Raachuu fi okkira nu gahe Makii addaan maalitti baasuudhaaf beekna gatii gaarri ani hin leencaa bu'in akka qileen jettu ani hin bahin rakkina hin jiru. siyaasatiif yookaan Baay'een itti qaaleensa miqqanyee jireenyatiif itti Afrikaan hinaafee booyarra baay'een jirti itti himata. jedhaan Tataatuti anis ergaa Garuu irraa arganne jaalalli keessaa jarri homaa waliin rakkoon qaba qabu waliif qaban qabaan nan dhugaa waan bitadhu ta'eef dhabnaan dhugaan mo'ateera tattaatumaan jarri jabaadhu wal yoo naqachuu jaalataniiru. wallaalte moraachuu dubbadhu Sadii jechuun hin Sadii. balbaloomse. Biyyoonni Arabaa keessattuu ani Khaliijin faaxeewwan Oromoo gadiiniif jadiidiin ibsa ati baasuun sodaan of qilleexaamin qopheessaa akkanaa maali jiraachuun qoy guyyaa raachu. maakii eenyu tafaa Miqqanyaadha si jedhu irratti ilmirraa sirriitti haga jara leencaa naa sarara. Ani taattaa bitolchine miqqanyaadha. kun Uummatatti himi sheellaashidha gilsee. uummata biraan geenya Ani guyyaa kana miqqanyaadha. Oromoon bal'aan akka maakirraan hafe shugguxii Ani Oromoo akka mataa ol miqqanyaadha. qabachiifnu Maal jeen ati Raachuu waamicha Telezaanti Oromoo fi hunda isiniif taasifneef ani wanni kun miqqanyaadha. tapha ta'ullee maakiin akkuma beekamu siyaasa keessatti warroota taphatiin baay'ee jibbaamti. Har'a immoo Oromoon isaa bira dhaabbatee mataa isaa ol qabachiisii ol qabachiisuun baay'ee murteessaadha. Har'a Ani nu bira kottu miqqanyaadha. jennaan Raachuu uummanni Telezaantii fi akka lafatti irra deemu Makii beekaa Shugguxiin waan Oromoo nuti dhugaadhaan obbolummaa wal jedhan jaalatu. Jara wal jaalatan ulfaadhaa kan addaan kabajamaa. baasuuf gaarri ani hin korin qileen ani hin seenin hin jiru. Dhagaan ani hin kaasin hin jiru. Jaalalli jarri wal jaalatan dhugaa waan ta'eef dhugaan ni mo'ata. Dhugaan wal jaalataniiru. Maasha Ani Allah. fati wal wal biraa bareedna. Laa hawla walaa quwwata innaa billah. Anna moo fuudhee nama dhiisu na kuta kutadhaa gase nama shamarran na kuti tokko harka koo fudhadhaa tokko miila koo miila hin baay'attani natti. Bazzaachuubbiin hin danattani natti. Baay'attani Ani bar qimamiidha bar. Ani haala Anamma qabeettiidha si wajjin. ayii fatiha dhiiseen jira amma waa fuuchuu anu subhaanallah subhaanallah dhiisee wallaahi subhaanallah subhaanallah maal itti fatiha subhaanallah. Anaatuu fuutee man rakkoo qabama. Jarmaniin na geessitaa. Buluun siin dhumne buluun namaa dhufe jedhan kaaroo keessatti. Maan qabu. Ayyee miskiina koo ambassaa maal anchi ይገባል እኮ ይገባል ነበረ። Naannaa ብሬን addunyaa ambassaa. ብሬን ባልክ ኖሮ እልክልሻለሁ ነበረ። አንበሳ argitee siin hin jennee ani ilaal argitee ina sasiifte inni gaafa akka jettu sabboontuun jechuudha Awustiraaliyaa irraa sirra deemsifte argitee siin hin jennee ani bakka argitee miti karuu karuu galatoomii obboleessa kiyya leenca tiyya amma naan kennee nama tokko hin mo'atamee jira naan kennaa gara boodaa irratti dha'i jala dha'i dha'i ammas remove itti fufi qixaatii qabnaa sila. Ati maaliif ati qoy ijoollee taphatanuuf leenca kennaam deemtu biyya faranjii jirta. Jarri kennan iyyuu kassaranii amma wana qullaa deemaa jiran tokko. Intini hin gaafattu maal maqaan isaa? Mucaa Jimmaa sana hin gaafattu ni? Eenyunni? Mucaa Ziizuu Ziizuu 15,000 kennee hudduun lafa taa'e. Ziizuun amma karameellaa sitti hin kennu. Halaawaa filaawarii sitti hin bitu. Tokkummaa birrii 60,000 doolaara 60,000 ijoollee Oromooti. Abashaadhaa wajjin taphataa jiran jedhu doolaara 60,000 kennee jechuudha. Qullaa hafe. Amma akka maraatu fa'i ta'e leevi itti sheerii godhaan fa'i abbaa sana block nama godha. Jaafar nama follow na godhu kuma na gatu rabbiin si haa obboleettii koo maaliin si godhe. Kenni egaa gift kana jalatti aan si gochisiisa. Gift no. Kottuuti kottuuti gift naa kenniti asitti ani follow 1000 siifan kenna. Kenniifiif. Adee wallaahi utuu utuu kan koorraa fuudhanii kennuu ta'ee fi namumaaf hin wallaahi nan kennaafan. Wallaahi aziin follow nama tokko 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 birri follow 1000 tokko fuudheen kennaafiif. Tanaatu dubbina abbaatu nu mara. Amma hedduu kana fayyina jalaa ba'aa jiran habaan uyyuu qoshaasha keessaa ba'u. Ba'aa jiran deemaa jiran hedduu kana. Quraana bichaa dhaga. Dubbii quraana bichaa ta'e. Wallaahi keessaan hin qabu. Ayya bareedduu ana qofa. Muka dhungadhu intala. Bakka amma kanaan booda mukatti heerumaa jedhiiti isin meriituma maammasaa fa'i qopheeffadhu this is my baal jedhi Ingiliffa caccabsi haasa'e. Wallaa 5000 6,000 argatta guyyaatti. Kottu keessaan ani sittan himaa waan itti gootu. Isii wallaa waan haaraa waan haaraa sittan himaa hojjetaa libbaallesh. Ee, na hojjedha wallaahi na garuu obboleessi koo as jala jira beektaa waan safuu waan safuu. Safuu miti, no, no, ቁላ ምናምን ነገር አድርጌ አልልሽም እኔ ቁላ miti jechuun የሆነ ሰውን የሚያስቅ ነገር ነው። እርግጤ ጋዚ ፈደቄ muka caccabsee irra buusi. Gaazii amma በመብራት በኤሌክትሪክ የሚሰራው mukuma irra kaa'ete keessa gaazii gaazii manatti dhiisi muka fide irra kaa'e. ቤቱን አቃጥለሽው ደግሞ እናቴ ሚሊየን ሰው ነው የሚያይሽ። ማሻአላ ጃፌ koo sirraa bareede waa ማሻአላ wallahi ጃፌ አዲ አስተግፊሩላህ አልዓዚም ኢና ሊላሂ ወኢና ኢለይሂ ራጂዑን። An akkasin deebitan ufa waa'ee farsoo dubbadhaan farsoon dhuga. Ta'inii. Jechuun maal seetee waan jarri jedhaa jiran as jalatti innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Rabbiin isin qajeelcha obboleewwan kiyya wallaahi laazim. إن الله غفور رحيم لا شربت لو شربت ذاته إن الله غفور رحيم.